kamila yo kafatu isa wala de hundan osoo dhibba fi kan nagaa wal gaafatu nagaa jiruu fi jireenya amma adeessi deemu nagaa wal gaafatu akka waaqni beeku anis osoo ni deeganii amma beeku garana nagaa isin gaafadhaa kam jedhu jedhan bu'aa marii keessa kan taa'amure marii qaamota koo wajjin dhumure bu'aa obsa koo hiddanqaa keessa dhufe cuba kanama koo isiniif qooduu dhufe isin akkam jirtu waan guutuudha nagaa koo dabaluu barbaadan obsaadha maqaa koo ani isa keessa qoota isinitti maddaa isin mee abile tolchaadha si maddaa abile afaan oromoo jedha wala lookoo jalqabni kaanee dhabdhabnee lamaan akka jedhu dhabni afaan oromoodhaa afaan saba guddaa kan cee as ta'e bu'aa bahii guddaa kijibaa fi somaa jibbattus kaleessa ati badda baakoo yoo biyyuu keessa jaaraa tokko dura si dubbachuu rakkanne kiloo amma galata waaqaa abbaa barnootaa taatee si humaa dubaranne kaleessa afaan keessa raadiyoo cabsanu jedhan warri dhugaa dabsu maal afaan keenya dhagaadhaa kan raadiyoo ni dabsu akka waan sagalee keenya raadiyoo cabuutti mimmiidhamaa ture dubbachuu dhabuutti garuu immoo milkaa'uu dhabee tokko kaayyoo sobaaf shiraa raadiyoo irra darbee miidiyaa banamee addunyaa gubbaatti dubbatamaa jira. Warri bukkee biraa geetoo ittiin barachaa jira dhalootaa darbeetoo galata abbaa gammachiis galata asbeer gannoo aarsaa isaa qoranii argannee raqannoo bara dukkanaa keessa falmaa itichanii labata gaafa rakkoo saba isaatiif hirkiroo itichanii oolmaa isaan oolan yoo ilaallu teenye aarsaa isaa qoranii guddisa irra geenye dhamaatii isaaniitu nu fideef gabarraa silaa yoo na jiru dhumneerraaf lafarraa Muhammad Rashaad Bakrii Saqaloo guddina afaan keenyatiin nu fidanii faloo bara dhugaa buqqa'ee federaasonni barre haayilee fidanii furmaata nu barre. Marsa wal banna ani sadii sinis afaan biraa dubbanna amma iyyuu barachuu maaltu yaadanitti qubeen irraa bu'aa isaanii biyyaaf nama keessaa jibbamaa ta'anii gatii itti baasanii asii nuuf ga'ani eeyyee biyyaaf nama keessaa jibbamaa ta'anii gatii itti baasanii asii nuuf ga'ani qubee jennee jalqabna gaafa kaanu durarraa isa dhabbii turee dubaraa reeffarraa qubee jechuun maali himnisaa yeroo baay'ee nu godhu dhibee dhibbisa qubee jechuun bardoota sitti gubanu dhibbinee baranu seenaa abboota qaataa toora yaada dubbii osoo beekin dura jalqabbii waa garaa qubeetu buura eeyyee nutoo ilaalchi doofummaa aggatee nu dhabee qubeetu gaba gabaa walitti nu qabe kanaafuu qubee baradhaa nama koo qubee barachuun dirqama saphee beeknetu mana taa'ee dhibbama anis kaa dhagaa nama koo na dhagaa yaadiyyaa ani immoo akkas jedhee qubee isinii fiiga aadaa afaan keenya kan ittiin guban quuqaa garaa keenyas kan ittiin dubban bilisummaa dhugaa kan ittiin gonfan iccitii garaa keenyas kan ittiin dubban carraaqii bara dhibbaa siin lafa kaawwannaa malaaf maltee hundee mana siin daawwanna doofummaa hundee goobee ittiin balleessina aadaa saba keenyaa ittiin jabeessina ergaa sirraa qaba maaloo yaalmaa dhaayyaa qubee baradhaa lakkii qubee barachuu wayya fayyadamaa taana barnoota barannee ba'aa ormaan baannu ba'aa keenya gannee gaagura jireenyaa furtuu hundee kootii yaamadda beekumsaa beekaa nama kooti hawwii keessa garaa kan ittiin argannu quqqaa garaa keenyas kan ittiin dubbannu ilaalcha godhata fa'aa ittiin balleessina seenaa nama keenyaa ittiin tarreessina jaalala waliin qabdu tolchinee jibsina jibba gidduu keenyaa tokkummaa jigsina kabaja namummaa iddoo guddaa laanna ba'aa ormaa illee ba'aa keenya baanna lammii keenya gaarii tolchinee barsiisna daandii qajeelummaa itti agarsiisna maqaa keenya barree ittiin barreessina aadaa duudhaa uummataa dhalootaan geessina nama hundumaaf wanta gaarii yaadna tollee wal qabannee jaalalaa jiraanna oromummaa qabanna dhuga booree bukeetti aadaa duudhaa uummataa jira poolisii ta'ee barsiisaa doktorii bu'uurri qubee aadaa baasii bari kuncee wata gaartee harka guddaa qubee meeqa taanee isheen miti rooba waqtii fida kan yeroo hundumaa bu'uura waa maraa qubee firii godhummaa sobaashira diinaa isa ittiin beeknu qajeelummaa boris kan ittiin akeeknu talaallisa fuudhaa kan ittiin argannu gubaa keessa garaas kan ittiin argannu uumama qabanyee uumaaf iddoo laannaa ba'aa ormaa dhiisnee ba'aa keenya baanna vaayirasii ta'ee kan jeequ sammuu keenya qubee yoo baranne balleessuu dandeenya waladoo barreessee kan ittiin ibsatu dhuunfaa garaa kiyyaa utubaa jireenyaa wabii kiyyaa xiinxalli waa maraa kan qabu sammuutti kan manaa si baasee sin jenne karaatti yaadannoo seenadhaa kan ittiin dubbatu xiinxalli sammuu keenyas ilaalcha sammuu keenyaas kan ittiin dubbatu jedhee tuqura waan qabu garaadhaa qubeedha waa marri koo abdii kootu kanaadha akka yaada kootti akkas jedhee dhiiga isa tuffuttuma isa doofamaa dhiiga
baasee ibsa waan akka maafiyaatu. Ati naaf waardiyyaadha sammuu koo si deega. Osoo kana jirus eenyutu si jeeqa. Jiraatu kan mallee guddatu dagaagi soba durraa gati dhugaanuu fakkaate. Naaf jiraatu laa qubee quba koo jiraacha. Osoo jiru badiirraa si tolcha. Galatooma.